Kalain sagati yero da gareroti madde ko mila milita adu fi dande machu faka dande su kanit chawde tami sirni Eegalchiisuu Sosochii Qonna Magaalaa biyyaalessa bulchiinsa magaalaa finfinnee kutaa magaalaa poolitikii geeffameera sirnicha kan qopheesse liigii dargaggootaa paartii badhaadhinaa yoo ta'u pirezidaantiin liigichaa asfaw taklee ji'oota dhufan keessatti kutaa biyyattii girgiraatti lafa hektaara 200,000 ol qonna magaalaatiin misoomsuuf karoorfamuu dubbateera እኛ ወጣቶች Bagatar, Bakatama, Arbutu Adarum, Arsu Adarum. Nuti, Dergagoni, Horsise Bulanifi, Konambulan Hundi, Akafayedamu, Yadun, Jotan Faniti, Magalo Takamnu, Honda Kesati, Lafektar, Kumadi Balamal, Konna Magalatin, Misomsuf, Egaleram. Misensota Kenyafi, Dergagota Kenyan, Karora Iumabalisuf, Kabani, Milkesuf, Saganta, Yadame, Egalamiram. Hoganan, Demi Party Wensia Safi, Waldale Siviki, Party Badadina, Doctor Alamusimi, Kala Insagati, Sterka Biale Satigrufruf, Motumanista, A Party in Badadina. Tiyefannoon hojjechaa jiraachuu eeron qaleen sagati to'achuu keessatti shoori dargaggootaa olaanaadha jedhan humna ummataa tumsu kana keessa dargaggeessa adda dureedha dargaggeessa humna qaba beekumsa qaba egereen biyya kanaa kan dargaggeessati baay'inas qaba kanaaf dargaggeessa kun hojii baatisa deen baay'ee bajataa kana keessa nuuf kana keessatti waan qaleensa jireenyaa dandamachiisuu danda'an Udraf Mudra, Dafani Gani, at least in Anya Tatin Akarakan, Kara Kalans Jirenia, Minanya Tatar Ufakarakan, which you said Gay Guda Katabatuf, Isajal Kabne. Omanitupia, Kutabjeti, Undigratan, Lafakabanerati, went home Nisani Hayami Omshun, Kalans Sagati, Sabota Dadatin Umikan, Brother Bunid and Damas, and Doctor Alamun. Kalafa Balaga, Ulafa Balaga, or the Tokoyun Ambisin, Rat Omishe, Biasa, Umatasa, Kalans Jirenia Tirakacha Jurukan. Bararu kaba, kalafati ko kabus lafati ko sanira tuambu akabo jechu kaba kalafan kam nille haunuru orija ramujra okinemo one namtolche dan biyet namtolche ko fakenya fam lastiki bishan itiru inu kanafa gaf bishan kesaru ine murre biyet ine ine wan manatnyan gomana manatnyan qara manatnyan timatimi manatnyan omishachu ndandenya chu so gati gama kanan Katikalain segati gama kanan gabarat rufu jala jala dan damachu dan denyachu. Sosochii dargaggootaa qonna magaalaa eegalchiisuun magaalaa finfinneetti eegalame kana cimsanii itti fufsiisuun ummata rakkoon mo'ame harka hin kennine ta'uu keenya addunyaan akka beeku taasisuu qabna kan jedhan immoo itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa magaalaa finfinnee obbo Mallas Alamuuti. Yihiin katamaa gibirnaa niqinnaaqiyaachinin attanaakiran kaqaxxalin. Sosochii qonna magaalaa kana cimsine yoo hojjenne qaala'insa gatii yeroo ammaa jiru to'achuuf dandeessisu isaatiin dabalata fedhii fi dhiyeessi gidduu qaawwa jiru guutuuf shoora olaanaa kan taphatudha. Rakkoodhaan xaxamnee uummataa fi biyya kuftuu akka hin taane rakkoowwaniif uummata furmaata keenyu ta'uu keenya beeksisuu qabna. Sagantaa kaayyoo fi bu'aa gaarii qabu kana kallattii hundaan cimsine itti fufuu qabna. Sirna Eegalchiisuu Sosochii Qonna Magaalaa biyyaalessaa kanarratti hojii gaggeessitoonni leegii dargaggootaa paartii badhaadhinaa naannoleerraa babba'an fi dargaggoonni kutaa bulchiinsa magaalaa boolee hirmaataniiti jiru.